hidni haaromsa guddicha Itoophiyaa Itoophiyaanota mallattoo tokkummaa fi wal gargaaruu wal deeggaruu fi injifannooti. Hidni kunis tokkummaa Itoophiyaanotaan kan hojjetamaa jiru yommuu ta'u, guutiinsi bishaanii hidichaas marsaa lammaffaaf adeemsifamuun, marsaa sadaffaan immoo milkiin xumuramuun yeroo ammaa bishaan fixee hidicharraan dhangala'uu eegalee jira. Tarbaayiniin lammaffaan hidha haaromsa guddichaas guyyaa kaleessaa annisaa maddisiisuu eegalee jira. Kanaanis Itoophiyaanonni hedduun gammachuu qaban kan ibsachaa jiran yommuu ta'u, jiraattonni godina Wallaggaa baas hidni haaromsa guddicha Itoophiyaa marsaa sadaffaaf bishaan guutuu eegaluu fi tarbaayinii lammaffaan annisaa maddisiisuu eegaluun kan isaan gammachise ta'uu himanii jiru. Mootummaan ejjennoo cimaa qabatee dhiibbaa keessaa fi alaan osoo hin jilbeeffatin marsaa sadaffaaf bishaan guutuu fi tarbaayinii lammaffaan annisaa maddisiisuu eegaluun kan isaan gammachise ta'uudha. Jiraattonni godina Wallaggaa bahaa kan himan. Dhaan haaromsaa kun akka hin guutamneef, bishaan kun akka hin guutamneef dhiibbaan karaa biyya keessaas ta'ee karaa biyya alaa biyya keenya irratti kan taasifamaa turee fi sana keessatti garuu mootummaan keenya ejjennoodhaan dhaabbatee qormaata isatti dhufe kana dandamatee xiyyeeffannoo itti kennee hojiin misoomaa biyya kana keessatti hojjetamuu qaba kan jedhu sanarraan ejjennoo isaa kan itti fufsiisee fi hidhi haaromsaa kunis guutamee bishaan kunis inni marsaa sadaffaa milkaa'ee jiraachuu isaatti akka kootti gammachuu guddaatu natti dhaga'ama jechuun barbaade. Yaani haaromsaa kun yaa gammachuu natti dhaga'ame, gammachuu guddaadha, gammachuu dachaadha. Kana gaafan jedhu yaa hidhi laga baayaa kun jechuudha. Keessumaa ashaaraa uummattoota biyya keenyaa wajjin kan wal qabatudha jechuudha. Kanaaf gammachuun kun gammachuu dachaadha jechuudha. Naafis uummata biyya keenyaatiif isa keessa uummata Itoophiyaatiif gammachuu guddaadha waan jedhu sana kaasuu barbaade jechuudha. Ibsaa bira darbee jechuudha. Ibsaa bira darbee dinagdee akka inni ta'uu danda'u waan gumaachuuf hariiroon uummataallee iddoo guddaa qaba jechuudha. Kanaaf bishaan kun guutuun gammachuu guddaa akka lammiittis akka eenyuufis firaafis diinaafis jechuudha. Gammachuudha malee baay'ee akka koottis gammadeen jiraachuu. Guutamuun hidha haaromsaa marsaa sadaffaa akka lammii Itoophiyaa tokkotti baay'ee kan na gammachiisedha. Kunis biyyi keenyaa qormaata keessaa falaa hedduu nutuu ishee qoruu gaggeessummaa bilchina qabuu fi ga'umsa qabuun hoogganuu irraan kan ka'e utuu rakkoo kanaaf hin jilbeenfatin bishaan kun guutamee akka inni dinagdee biyya keenyaa guddisuu fi walitti dhufeenya sabaaf sablammii biyya keenyaa gidduutti illee tokkummaa gaarii akka inni uumuu fi biyyi keenya carraa argatte kana keessatti jijjiirama gama maraan akka isheen galmeessitu kan natti fakkaate waan ta'eef baay'een gammada jechuudha. Hidhni haaromsa guddicha Itoophiyaa mallattoo tokkummaati kan jedhan jiraattonni kunniin akkuma tokkummaan jalqabnee tokkummaa keenyaan cimsinee ni xumurra jedhani jiru. Hanga ijaarsi isaa xumuramuttis deeggarsa barbaachisu akka godhan jiraattonni godinichaa kan himan. Guutiinsi hidha kanaa tokkummaa biyya keenyaa cimsuu keessatti gahee olaanaa qaba jedhee yaada. Gama kanaanis uummata keenyas galateeffachuun barbaada. Warri kanaaf gara fuulduraattis mootummaan xiyyeeffannoo itti kennee akka inni hojjetu abdiinan qaba. Hidha kana xumursiisuudhaaf akka waliigalaatti uummatarraas mootummaarraas kan eegamu ejjennoo amma qabannee jirru sanaan akkaataa amma qabannee jirru kanaan wal tumsinee waliin qindoomnee deeggarsa barbaachisu karaa mootummaatiinis ta'e karaa abbootii qabeenyaatiinis ta'e karaa hawaasaatiin sabaaf sablammiin tokko ta'ee guddina biyya isaatii irratti akka hirmaatuuf hubannoo uumaa deeggarsa taasisaa cimnee kan hojjennu ta'uusaan ibsuu barbaada. Keessumaa hawaasa uummata biyya kanaa jiwaa wal qotokkummaa uummata biyya kanaatiif gahee olaanaa qaba jechuudha. Xiyyeeffannoo addaatti laatee kan kanaan duraa jechuudha. Kan kanaan dura yeroo inni xiyyeeffannoo itti laatee boondii bitachaa jiru yaa arjoomaafis yeroo inni qof qopheessaa jiruu fi hojiin hojjetamaa jiru hojii bal'aan akka jiru ta'uusaa jechuudha kan agarsiisu. Kan haaromsaa kun nuufi dhimma jiraachuuf jiraachuu dhiisu itti fufinsaan amma xumuraatti beekumsaan qabeenyaan amma lubbuu keenya aarsaa goonutti ija keenya jechuudha. Ija keenya irraa hin kaafnu hin hojjenna tokkummaan keenya itti fufaa kun immoo biyya keenya gara badhaadhinaatti hin ceesisa nuyis akka lammii tokkotti waan nurraa eegamu ani kanaaf waan barbaachisu waan nurraa eegamu ammallee xumursiisuuf qophaa'aa ta'uu koo ibsuun barbaada. Egaan ijaarsi hidha haaromsaa kun hanga inni xumuramutti waan jalqabne hin xumurraadha mootoon keenya waan hin xumurre immoo hin jalqabnuudha. Qabeenya qabnuunis humna keenyaanis haa ta'u qarshii qabnuunis akkuma kanaan dura sadarkaa kanarraan gahanne boondii bitachuudhaanis arjoomaanis deeggarree hanga inni sadarkaa yaadame sanarra ga'utti biraan hafnu kan jedhuun qaba akka dhuunfaa kootiitti. Erga ijaarsi haaromsa eegalee kaasee hawaasni godina Wallaggaa bahaa karaa adda addaan deeggarsa isaa taasisaa tureera jechuun kan gabaase waajjira dhimmoota koominikeeshinii godina Wallaggaa bahaati.